Hello everybody, welcome to this video channel. In our today's video, we are going to see rotational kinetic energy. As you know, every object in motion has kinetic energy, but it might be of different types. In this case, we are going to see rotational kinetic energy. An object in rotation has kinetic energy, that's known as rotational kinetic energy. We can find analogy between linear kinetic energy and rotational kinetic energy. Analogy. Here we have velocity v, but in this case we have angular velocity omega. Here we have mass. Then its angular equivalent is moment of inertia, I. So here if we have kinetic energy, linear kinetic energy, here we will have rotational kinetic energy. So using the equation of linear kinetic energy, you can derive equation for rotational kinetic energy. So linear kinetic energy, EK equals half mv squared. So to find definition for rotational kinetic energy, ER equals half this one. In place of m, we have analogy angularly as I, and in place of v, we have analogy omega squared. So this one is what we call rotational kinetic energy. So rotational kinetic energy of objects might be rotational kinetic energy of the first point mass plus rotational kinetic energy of the second point mass up to rotational kinetic energy of the last, for example, n is point mass. So regarding this rotational kinetic energy, we are going to solve one problem. So the problem says 5 bits of equal mass are fixed on a rigid rod that is free to rotate about a frictionless vertical bearing. The arrangement is such that 4 of them are placed at 0.25 meters and the fifth one is placed at 50 meters from the axis of rotation. So the rotational kinetic energy is given as 144 joules when the beats are rotating at an angular velocity of 48 radians per second. The question is, what is the mass of each beat? Let us go through the solution. It is necessary to show this one by figure. Okay. This problem says 5 bits of equal masses are fixed on a rigid rod. This one is rigid rod, this one is a rod, rigid rod, and which is free to rotate about frictionless vertical bearing. This one is a vertical bearing, and it rotates about this frictionless vertical bearing. The arrangement is such that 4 of them are placed at 0.25 meters from the axis of rotation. This one is mass 1, this one is mass 2, mass 3, this one is mass 4, this one is the fifth mass 5. So 4 of the beads are placed at 25 centimeters or 0.25 meters from the axis of rotation, while the fifth one is at 50 meters from this axis of rotation. Now we are going to find mass of each of the beads if the rotational kinetic energy is equal to 144 joules and angular velocity is 48 radians per second. We are going to use this equation. The equation says total rotational kinetic energy is equal to kinetic energy of the first bead plus kinetic energy of the second bead plus up to kinetic energy of the fifth bead. So this will be equal to 1 over 2. According to this equation, we can have 1 over 2 times I1 times omega squared plus 1 over 2 times
I2 omega squared, because omega is the same, rotates in this direction. This is omega. Plus the last one is 1 over 2 I5 omega squared. So we can find I. I is equal to I1 equals I2 equals I3 up to the last I. M times R squared. We can substitute ER. All the masses are equal. So we can say 1 over 2 M times R1 squared plus 1 over 2 times M times omega squared 1 over 2 M times R2 omega squared plus 1 over 2 M times R3 omega squared plus 1 over 2 M times R4 squared omega squared plus 1 over 2 M times R5 squared omega squared. Here we must write this one by square. Then all these 4 R's are equal. Let's say all of them are equal to R. Then we will substitute this one as ER is equal to these all are equal up to this one. Therefore, we can multiply by 4. 4 times 1 over 2 M times R squared times omega squared plus the last one 1 over 2 M times R5 squared times omega squared. Multiply this, you will get 2M R squared omega squared plus this will be 1 over 2 M times R5 squared omega squared. So we can take out M and omega. So this will be equal to 2 then R squared plus 1 over 2 R5 squared times M times omega squared. Substituting this one by this one means 1 over 4. Therefore 2 times 1 over 4 squared. Here we have meter plus 1 over 2 times 0.5 means 1 over 2 squared times M times omega squared. You can add this 1 over 16 times 2 means 1 over 8 plus this will be also 1 over 8 times M times omega squared. So this will be equal to 1 over 4. 1 over 4 M times omega squared. So from this you can get M will be equal to 4 times ER, 4 times ER, then divided by omega squared. So this will be equal to 4 times 144 joules divided by omega is 48 radians per second all squared. You can now simplify. This will be 4 times 12 squared over 12 times 4 squared. So this will be cancelled by this. You will get 4 over 4 squared, which is equal to 1 over 4. Therefore, M is equal to 0.25 kilograms. Gaariidha. Mata dureen barumsa keenya irraa maal jedha? Rotational kinetic energy jedha jechuudha. Rotational kinetic energy jechuun maal jechuudha? Wanti socho'u kamiyyuu kinetic energy waan qabuuf wanti rotating godhu tokkos kinetic energy ni qabaata. Annisaa sochii jechuudha. Annisaan sochii wanta naanna'aa jiru tokko maal jedhama? Rotational kinetic energy jedhama jechuudha. Kanaaf rotational kinetic energy argachuudhaaf linear kinetic energy wajjin walitti dhufeenya akkamii qaba wanta jedhu argachuutu nurra jiraata. Analogy of rotational and linear kinetic energy kan jechuu barbaade asirratti kanaafidha. Linear quantity ibsine
angular quantities ibsine walitti dhufeenya isaanii equation tokko yoo beekne kan isa kaan achirraa argachuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf linear quantity asirratti velocity dha. Angular velocity equivalent isaa ta'e isaa wajjin wal fakkaataa ta'e maalidha? Giti isaa omega dha. Linear jiratti asitti mass yoo ta'e asitti immoo rotational inertia. Asitti kinetic energy yoo jenne asitti immoo rotational kinetic energy jennaa jechuudha. Kana argachuudhaaf hiika kana argachuudhaaf isa kana dura ilaaluutu nurra jiraata jechuudha. Isa kana ilaaluutu nurra jiraata. Walitti dhufeenya kana argan. EK asitti jenne kana rotational kinetic energy dhaan bakka buusna. Equality keenya asuma jira. 1/2 jenneera. Asuma finna bakka M dha. Gittin isaa angular jalaati maalidha? I dhaan bakka buusna. Asitti immoo V qabna. Gittin isaa immoo angular motion jalatti omega. Kanaaf bakka buusuu jechuudha. Warra kana beeknee analogy kana beeknee jennaan bakka buusnee equation sana argachuu dandeenya jechuudha. Egaa systemiin tokko maasii point maasii baay'ee qabaachuu waan danda'uuf point maasii baay'ee kana kinetic energy isaa barbaadnee gaafa walitti daanu maal arganna? Systemii sanaaf rotational kinetic energy isaa arganna jechuudha. Kanaaf nambarii yookiis immoo baay'ina point maasiidha n qabna yoo ta'e kan hunda isaanii kinetic energy yoo isaanii walitti daane kan isa kana arganna jennee rotational kinetic energy 1 plus rotational kinetic energy 2 plus rotational kinetic energy the last one jenneetu arganna jechuudha. Fakkeenyaaf gaaffii kana solve goonee ilaallu. 5 bits of equal mass are fixed on rigid rod. BD yookiis immoo waan akka madaabii shantu jira. Roodiin kun akkasitti kan irratti hidhamee jira. Vertical axis kan irratti hidhamee jira. Garuu maal taachuudha? Roteetii godha. Kanatti naanna'aa jechuudha. Asirratti frictioniin hin jiru yoo jenne kinetic energy isaa konstantii ta'ee mataa jechuudha. Kanaaf kinetic energy dissipate godhu waan hin jirreef kanarratti hundoofne waan gaafatame deebisuu dandeenya. BD kana yookiis immoo madaabii kana shanan keessaa 4 seentimeetirii 25 irratti argamu. Seentimeetirii 25 irratti argamu hundi isaanii jechuudha. Haa ta'u malee inni shanaffaan seentimeetirii 50 yookiis immoo meetirii walakkaa irratti argama jechuudha. Vertical axis irra yoo ta'e akkuma kanas kinetic energy isaa 144 yoo ta'e angular velocity isaa immoo 48 radians per second dha yoo ta'e maasiin yookiis immoo hangi tokkoon isaanii meeqadha jedhu. Hangi tokkoon isaanii wal qixxeedha waan ta'eef equationii ammaa kana fayyadamne yookiis hima wal qixxaa kana fayyadamne problemii kana solve gochuu dandeenya jechuudha. Kinetic energy of the first bead plus rotational kinetic energy of the second bead plus rotational kinetic energy of the third bead plus rotational kinetic energy of the fourth one plus rotational kinetic energy of the last one. Okay, asitti rotational kinetic energy fifth particle dha yookiis immoo madaabii shanaffaa kanaadha. I5 jedhanii jenne as keessa hin galu maaliif wal qixxee miti waan ta'eef. Kanaaf I1 is equal to I2 is equal to I3 equals I4 jenne I dha yoo jenne maal ta'a jechuudha? Mass times mass of one bead times distance inni axis of rotation irraa qabu square goone ittiin baay'isneetu rotational inertia isaa I goone argannaa jechuudha. Kanaaf total rotational kinetic energy argachuudhaaf maal goona? Kinetic energy tokkoon isaanii walitti daanii maal arganna? Rotational kinetic energy systemii kana fayyaa isaatti argannaa jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Rotational kinetic energy inni tokkoffaa maal ta'a jechuudha? 1/2 rotational inertia of the first mass times angular velocity square goone ittiin baay'isna. Kana isa lammaffaas akkasuma goona. Ammas kana shanaffaatti deemnee itti daana jechuudha. Asirratti wanti beekuu qabnu garuu moment of inertia 1, 2, 3 fi 4 wal qixxeedha. Maaliif maasiinis wal qixxeedha, distansiinis wal qixxeedha waan ta'eef jechuudha. Garuu isa shanaffaati wajjiniin wal qixxee miti jechuudha. Maaliif distansiin isaa irraa fi xiqqoo fagoodha waskiis walakkaa irraa fagaata waan ta'eef jechuudha. Kanaaf moment of inertia kan I1 up to 3 I dha yoo jenne moment of inertia isaa maal ta'a jira? M times R square jennee argachuu dandeenya. Bakka kana finne bubbuusna jechuudha. Kanaaf I1 yoo bakka buusne 1/2 keenya achuma jira. I1 garuu M times R1 square dha. Omeegaan achuma jira. I2 immoo M times R2 square dha. Inni sadaffaan immoo M times R3 square dha. Afuraffaan M times R4 square,
inni shanaffaan m times r5 square dha hunda isaanii omeegaadhaan baay'isna jechuudha omeegaa wal fakkaataa waan qabaniif asirratti radius 1 2 3 amma 4 tti maal jechuudha r dha jennee fudhanna maaliif 0.25 meetirii nuu kennee jira waan ta'eef kanaaf gaa bakka kana hunduma isaa r jennee gaafa bubuusnu 1/2 mr square omega square jennee hunda bakka bubuusne wal fakkaataa afur arganna asii ammasitti afur arganna waan ta'eef afur baay'isu keessaa tokko fudhannee ittiin baay'isna jechuudha eda'uu jennee 1/2 jenna maasii isa shanaffaa jechuudha maayinisi inni shanaffaanis dhuma wal qixxeera waan jenneefi omega squarenis wal qixxeera kan hundaati kanaaf kana gaafa waliin baay'isnu 2mr square omega square ta'a kun immoo m times r5 in adda waan ta'eef r5 hin fayyadamne kanaaf kana lamma immoo gaafa walitti fidnu m times omega square asiis bakka wal fakkaataadha qabna 2r square in jirti asitti immoo kana maal jechuudha 1/2 dhaa fi r square tafa m omega square goona jechuudha r keenya asitti 0.25 jenneerra 0.25 jechuun immoo 1/4 jechuudha karaa biraa kanaaf 1/4 dhaan bakka buusne square keenya irruma jira eda'uun keenya achuma jira 1/2 keenya qabna r5 immoo maalidha asii keessa kasitti amma asitti kan jirudha 0.5 yookiin immoo 1/2 meetirii ta'a jechuudha square goona jechuudha kanaaf asitti m keenya jira omega square jira jechuudha gaafa warra kana walitti dhaanu immoo kuni 1/16 times 2 ta'a waan ta'eef 1/80 ta'a 1/2 jira 1/2 immoo isa kana gaafa square goonu 1/4 dha 1/4 times 1/2 immoo meeqa ta'a 1/80 ta'a gaafa walitti dhaanu 1/4 dhufa m omega square isuma jira m omega square omega fi 4 kana si balleessine m qubaatti argachuudhaa fi 4 omega square hangam si gaafa baay'isnu er times 4 over omega square jennee arganna jechuudha er keenya 44 baay'isu 4 jennee 48 bakka buusne bakka omega dha nuuf kennamee jira kana booddee 48 jechuun 12 baay'isu 4 ti 44 jechuun immoo 12 square dha 12 square gaafa waliin balleessinu 4 tafa irra 4 immoo kun square 4 square ta'a 4/4 square 1/4 ta'a jechuudha kanaaf gatiin maasii keenya 0.25 kiloogiraamii ta'eetu arganna jechuudha thank you for watching this video